Lati miti masun. Kun amma si beera. Tole galatoom. Lati. Yes. Yes. Maayinni maal taate? Ija kudratti moo lati? Maal taate maalin balleesse? Nama akkasiin fakkaatu ciraamshi nama akkasiin fakkaatu lati. Shoo jagnaa ko kun anis akkasiin barbaade namni kaayiras. Koofni irra baqa. Iyyeno yoona kana kam wal godhaarta. Amma dhaqee akka wal godhan ilaalame. Ishi baqa naa bilbil. Siin bilbila. Wanta gochaa turte argaan turre moo? Jeshee keessaa na fufaa ture. Dhugaa jeshee keessaa fufaa turte ija kudratti moo? Malta tirishe Malta yosi ubatte immoo maal na hubatte natti balleesse mucattiin jirti amma waameen ishee biratti haasofsiisa malee sirriin ta'u mucaa eenyudha namni jira ture mooch nagarreeni nam tokko yoo hin jiru deemee na haasofsiisa malee isheen akkasitti natti aarteetti eessa dhatte kun maaki maal obboleessi kee garuu anarratti akkas godha obboleetti qaba miti maqaaf maaliin biikaree ani susfaan argeetti miti akkuma dingataa agarreeni isa yuujii ishee keessan affanaan jedha akkas jedhe moo dhungachaa ture natti fakkaata naan garuu dhungachaa ture ho'iidha waan dhungachaa ture natti fakkaate dhuguma ta'uu danda'a yoona kana dhungachaa tures ta'uu danda'a qo'i intala akka keen obboleessa koo filadha carraa kanaan tuuti gargar baateeyyuu gammachuu isaan danda'u. Obboleetti rabbii fedhi jaalalleen koo biraatti qabatteeti kottuu naaf hubachiisi. Maaltu nagasheere? Rabbii fedhi maal taateeti naaf hubachiisi kottuuti si gargaaraan olee miti akka kootti. Jechuun durba baay'eetu jiraan koo maaltu si rakkiseesiin durboota biraan ilaaltu biyya durba guutee miti warra kaan ilaallatu. Durba guute jettaa si gargaareera miti kottuutti naaf himin sin jechaa jira. Jarjaraan jira. Maal jarjarta kottuutti naaf himin sin jechaa jira. Eessatti na beekta maaltu nagasheenaan narraa deemu maal ta'ee? Ay ammayyuu dhiifama naaf hin goone guyyaan tokko si malee dhugaa baay'ee halkan dheeraa natti ta'e. Ishiin gaddaan jirtu moo maaliif bilbiltee halkan kee wajjin dabarsine? Atammayyuu achi jirtaay ishee wajjin waayyuu hin qabnu karaa irratti nalge jedhee sitti maan jira miti maal taayuu na hubatte. Maaliin si hubadha lati osoo dhaabattee hammattee otoo ija keessa wallaaltanii sin argee maaliin si hubadha yoon si rakkisuu dhaabadhe karaa kurraa ture. Obboleetti takka gadda lati wajjin sin dhaabattanii sin argeera jedhu maaltu si gasheesiin waa'ee jaalallee koo? Jaalallee? Jaalallee koo maaf karaarraa qabdee waa'ee jaalallee koo na gaafattaati. Jaalallee latiifaa namoo amantaa taniittu karaarra dhaabbadhee waa'ee jaalallee koo nama hundumaaf waan ibsaa deemsitti fakkaatai hojiin dhabne hoo isa iyyuu ishee keessaan baasinaan jedhanaan latii siin godhu taanaani. Hello sifoo maaloo dhiisime maakiin karaatti natti dhuftee sayyuu ati latiif maaldhanaan jettu jaalallee isaadhaan jedheen ka dhiiga isheen danfisee lammaffaa wanta isheen bukkee dhaabbattu natti hin fakkaatu. Yes Maki. Hello Maki ko. Hello lati. Oko. Ifama si godheera. Dhugaa? Dhugaa. Silumayyuu sitti meera amannoon hubachuu diddee malee. Ifama si godheera. Boroo lagarru? Wal agarra rakkina hin qabu. Haa ta'u. Akkuma mudiitti qabatte anis mudiitti hin qabadhu taanaan. Yes. Uffee ka galata kee yaa Waaqayyo. Moodeelistii keenya ammayyuu mittan jilbatti kufeessi kadhadhaan. Tur karaa korraatti dhimma rifachiisaaf hin deemaa jira. Maal iddoo ati deemtu sana soo beekaa namatti bira deemtu hin beeku seete latiima bira deemaa jirta miti anuma si wayya lakkii. Utoon tolee jedhii si faana jiraadha dheeratee naa wayya ture. Nama jaalallee waggaa meeqatu qabu naannadhu si na faana jiraa turre utoon si wajjin ta'eeratee naa wayya ture. Maal latiin moo latiin sirratti jaalallee moo isa kanallee nama nuwal latiin akka inni baay'ee si jaallatu qofan beeka. Aniyyuu akkasuma ichaan ture ija kodhaan hin arge garuu. Garuu waan kanatti yaadu waan argan hunda amanuun sirrii miti taatee naannoo sanatti raawwatame adda baasuun gaarii. Sirriitti yaadeera akkuma inni akka nama na jaallatu natti siqee miidhee utuma isa jaalladhu gatii hojii isaa jireenya isa seeyooliin ittiin godhu taanaan
ani maakii miti. Maal araaramne amma kottu gola garaa jennaan safara isaanii dhaqaa jira. Maal hojii marka kooni dhabeeni noola maal biraan darbu ija ishee keessa waan barbaade yoo bu'e mucatti hoo. Lakki maal taate murtoo kanarra maaliif ariifattee geesse? Firaachate moo? Mana biraan dabarsitee? Yaada keedha. Sin dhabasee baay'ee sodaadheen ture. Akka kanatti daftee noobatta sin seene. Maaliif keessa deddeebitaa latii koo? Nama naamma kana sin hubanneesti fakkaadhaa? Baay'een si hubadhaan balleessaa koo dhammooti si hubachuun qaban ture. Ati mee sababa garraamummaa koo sababa nama deggeruu fedhe jaalallee koo dhabeen oolaa galata kee yaa Waaqayyo. Gatii garraamummaa kee Waaqa biraa argattati. Hojii gaariidhaatti fufi. Jedhi nan gala. Jedhi bareedduu koo. Ciao. Maanoo sitti mee raamsilumayyuu araaramnee ba'a. Takkaa bilbila kee cufimee si barbaadeen ture. Geggeesseen turmee siin bilbila. Maakii biraa dhufta miti. Eeyyen maal si gashee? Dhiifama walii gootanii dhuftanii. Dhiifama yeroo jettu nan galleen. Fuula kee kana jijjiiritti na dhaggeeffadhu. Maakiin garaa ishee irraa sitti hin araaramne waantan beeku waan hin qabuuf tasgabbii na dhaggeeffadhu. Elaame. Maakiin maal? Namni araaramee matakka wajjin turuu hin danda'u. Ati moo maal laan jechuuf akka ishee jaallattu waan wallaalisitti fakkaate. Adda nama baasuuf maaliif akkas ta'a namni bara kanaa sun dheengadda akkas taati turmee karaa koora. Namni garuu otoo miidhamee wanta baruu qabu miidhamee maaliif baruu filata? Maal jirufti? Latii barbaadeen ture. Jaalallee isaa jaallatteettaan miti? Maakii jaallatteettaan? Latii irraa maal fuutare gargar baaseeranii carraa kanatti fayyadamtee jedhaan jaallattu? Si tokkas godhee? Eeyyee ka. Akkamittiin obboleettii isaa taateetoo jirtu akkas gootaati? Obboleessa koof kan ta'u nama ishee caaludha jedhee gatii nama neefka. Kan obboleessa keef hin taane immoo anaaf akka taatu maaliif barbaaddere? Isa dhiisuu dandeessaati sanni margaa keedha. Akkamittiin akkas gootaati latiin jaalallee koodha maakiin jedhe hamma kana faana jiraatee baay'ee ishee jaallata. Ati maaliif gidduu galuun barbaachisa? Hin taatuufi nama taatuufi an obboleessa koof nama taatu jechuudha qopheesseera. Isheen immoo hin taatu kanaafan gargar baasa. Isa caalaa jaalallee isaa beektaa miti. Argeera akka isheen hin taaneef na dhiisime. Galatoon. Maal lateessatti nageessitaa na gadhiisi. Asuma kana dhaabbadhuuti waan hunda isaa dhaggeeffadhu. Har'a akkati dhugaa kana bartee galtu naan amana. Asuma turi. Qumaaraan keessa nyaatameera. Argitanii warri nama gidduu deemtanii dubbii odeessitan galgalli keessaniin bareedu. Mo'amtan. Amma atis immoo haloo kee dhiisitii latii kee bira deemi. Tole galatoon. Ati immoo yoo dandeesse shira xaxuu dhiisi. Kan obboleessi kee isheen jaalallee koodha jedhee filate gidduu galtee hin xaxiin. Boris atis eenyutti akka baatuun beektu waan ta'eef. Dhugaan jaalalaa immoo namatti murteessa. Yaada kee jijjiiri.